Guyyaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiitiin kan biyyoota 14 qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanneen akka Kuweet diinaara, Awustiraaliyaa doolaara, paawundi sterlingii Ameerikaa doolaara, yuuroo Kaanaadaa doolaara, Indiyaa ruupii, Israa'el shekel, Saawudii riyaala, Dubaay diraama, Joordaan diinaara, Bahaariin diinaara, Kaatar riyaalii fi kanneen kana fakkaatan qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatiin taatanii kallattii hundumaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Guyyaan har'aa Janawaarii 20 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootattidha. Guyyaa har'aa sharafni maallaqaa hedduu dabaleetiin jira. Guyyaa dheengaddaarraa meeqa dabale kan jedhu waliin ilaalla. Otoo odeeffannoo sharafa maallaqaatti hin darbiin dura obbolaa gaaffii na gaafataniifan deebisa. Tokkoffaarratti gaaffiin obboleettiin tokko na gaafatte diinaarri Bahaariin 100 karaa Dubaay diraamiitti meeqa ta'a jettee obboleettiin na gaafatte. Dubaay diraamiitti yeroo jijjiiramu diraamaa 974 tuqaa saantiba 90tti jijjiirama siin jedha obboleettii kiyya. Gaaffiin inni itti aanu doolaarri Ameerikaa 200 Dubaay diraamiitti meeqa ta'a jettee obboleettiin na gaafatte. Dubaay diraamiitti yeroo jijjiiramu diraama 734 tuqaa saantiba 50tti jijjiirama siin jedha obboleettii kiyya. Gaaffiin inni itti aanu diinaarri Joordaan 190 doolaaratti meeqa ta'a jettee obboleettiin na gaafatte. Doolaaratti yeroo jijjiiramu doolaara 267 tuqaa saantiba 99tti jijjiirama siin jedha obboleettii kiyya. Gaaffiin keessan isiniif deebi'eera jedheetanii yaada obbolaa kiyyaa gamanumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadheetti wal wajjin hadabarru. Tokkoffaarratti kan argannu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 190 tuqaa saantiba 22 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 152 tuqaa saantiba 03 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 72 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 60 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 222 tuqaa saantiba 74 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankii yuuroo tokko 179 tuqaa saantiba 99 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankii yuuroo tokko 175 tuqaa saantiba 97 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 50 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 137 tuqaa saantiba 47 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 108 tuqaa saantiba 79 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 107 tuqaa saantiba 57 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu paawundi sterliidha. Paawundi sterliin tokko 256 tuqaa saantiba 47 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin paawundi sterlii tokko 205 tuqaa saantiba 91 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin paawundi sterlii tokko 200 tuqaa saantiba 47 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa paawundi sterlii tokko 198 tuqaa saantiba 38 sharafaa ooleetiin jira.
inni itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 128 tuqaa saantiba 09 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaarri tokko 98 tuqaa saantiba 73 sharafamaa ooleetiin jira. inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 619 tuqaa saantiba 41 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuweet diinaarri tokko 484 tuqaa saantiba 60 sharafamaa ooleetiin jira. inni itti aanu Indihaadha. Indihaa rupiin tokko 2 tuqaa saantiba 09 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Indihaa rupiin tokko tuqaa saantiba 68 sharafamaa ooleetiin jira. inni itti aanu Saudiidha. Saudi riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 73 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saudi riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 02 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin Saudi riyaala tokko 41 tuqaa saantiba 99 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saudi riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 40 sharafaa ooleetiin jira. inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 51 tuqaa saantiba 80 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 96 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin Dubaay diraamii tokko 42 tuqaa saantiba 95 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 21 sharafaa ooleetiin jira. inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 268 tuqaa saantiba 34 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 494 tuqaa saantiba 63 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. inni itti aanu Bahaareenidha. Bahaareen diinaarri tokko 504 tuqaa saantiba 68 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 70 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 60 tuqaa saantiba 13 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Obboloonni Beeruutii fi Joordaan jirtan Ameerikaa doolaaraan herreeggadha. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa. Hiriyoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii godhaa fi amma xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatooma. Haga qophii biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.